وعليكم السلام. بقنا كي نفتن السنين جتة تدرى ولو تنافس قليت هو رقمنا وبليان كينيا خولو دا لولي همان إرتي ديمو رتجرا نمو أكدن ديسانيت دعايدان هاته قرهون دانو ولو تنجنا دابدا سقليت هاداف واندن ديسانين جنا دابدا please Oromoon wanni godhuu qabnu tanuma akka Oromoodhaatitti nama ifi Oromoo tana keessa ummannummaan hidhatee jiru walloodha yoo ka dhugaa dubbannu taate warrummaan hidhatee diina dura dhaabbatee diinaan rasaasa walitti dhawaa jiru walloo malee hin jirtu yoo dhugaa ka dubbannu taate yoo ka dhugaa ka dubbannu taate ifaan ifatti walloo malee hin jirtu yoo shanee taate shaneen teenya tuni isaa warma footoo ka'eetuma footoo gadhiisu qofa taate nama dhugaa footoo ka'anii footoo gadhiisu qofa noo kun qabsoodhaa miti ijoollee teenya tasitan shaneedha tawaan akkasiisan sheer gootan nurraa dhiisa bakka abquxaale naanta gee jira footoo gadhiisanii akka numaatu xayyaara samiiraa buusuudhaa fi TV kana numaatu kompiitaraa fi kana faa qaqqabatanii tetteessan jechuudha dhiisaa waan akkanaa tana kajiba akkanaa kana nurraa dhiisaa kajibni kana kan waggaa meeqa akka ummanni Oromoodhaa communityidhaatitti walitti hin dhufne kan taasise jechuudha akka isin kajibdan kan godhaa ture jechuudha deebitanii hogguu waan daa'imaa daddalaydan dhaaba tahee waraana tahee kan akka sharmuuxaatitti footoo ka'uu hin beeynu nuti ka footoo ka'aatuma oolu hin feenu nuti waboo taata walloo bira dhaabbadhu yaaqi deem hogga wanni takka taate footoo kaatanii akka sharmuuxaa gadhiisuudhaa miti okay akka sharmuuxaa footoo kaatanii salfii dhaabbattanii footoo gadhiisuudhaa miti we don't need it kuni qabsoodhaa miti qabsoo wallootiin if ijaamin waa walloon godhu jiruun if ijaamin qabsoo ita taanaan walloo cinaa dhaabbadhu wabo yoo ka dhugaasanii ka qabsoo itu taate ka dhugaasanii yoo ka jiraatu taate walloo bira dhaqi ganda keessa beeran shawwaduudhaaf beeran Facebook irraa kana shawwaduudhaaf footoo selfii dhaabbattee hin ka'in isaanu mana madaam keessaa footoo selfii dhaabbatanii kaanii gadhiisan koomentiidhaa fi kanaaf hedduu qabna beeran akkana ammoo nuti woboodha jechaa nuti dhaaba adda bilisummaa Oromoodhaati jechaa yaa akhi nu dhiisaa isinii kanaa miti hoolayyiin teessa warri diyaaspooraa kana keessa yeroo nu shawwadanii wanni godhuu hin dandeenye ani faan shawwadamuuf ani akka baqlaawaadhaatitti hin shawwadamu namaaf mataa xiyyaan community isaanii dhiitee keessaa beeyaan eegas booda hoolayyiin hundinuu dhiitee wal keessaa yaate malee so wanni isin godhuu qabda woboon warri woboo ifiin jettu dhuga feetanii moo kijiba feetan footoo kaatanii qilleensarra gadhiisuudhaa miti footoodhaan Oromoo hin sossobina okay isin footoodhaan Oromoo sossobdan warri siyaasaa keenyaas asi amaaraa wajji nyaachaati asi amaarri nu ajjeese abiyyi wajji asii faxaraati asi abiyyi nu ajjeese jechaa jiran sigale yaati hoolayyiin waa takkallee hin beekne footoo teessan sheer godhattee profaayila godhattee teessi wanni gootan warri woboodhaa ifin jettu woboodha jechuun woboon asliin warra wanniidhaati ijoollee teenya ta wallootan ijoollee wallootan waan gootu qabatamaan dhugaadhaan gootu shamarran keenya ta walloodha ijoollee teenya ta walloodha isaan yoo Oromoo keessaa Oromoon hidhattee ta waraanaa wajji wal dura dhaabbachuu jiraatu taate ilmaan Oromoodhaa shawwadamina wallagga shawwadamin yaa akhi shawaan shawwadamin
inumaatu ani ummatanuma warnidha warra ifiin jedhu kana awwaboo ifiin jedhu kana isinuma kanaatiitu huccuu reenjar uffatee mana madaam keessa gaara keessa dhaabbatee footoo ka'u jiran ana fakkaatan numaatu. Ilaa yoomi gaa namni lakka amata lama keessa jirra amata lameen kana guutuu akkamitti gaa namni footoo ka'eetuma gadhiisa. Waraana ta'ee waraana footoo ka'ee gadhiisu nagarre nuti hin feenu waan akkana. Qaanyi dhaabartun Oromoodhaaf qaanyi dhaabar. Waan akkanaa kana walitti himaa odoo Oromoon asii du'u jiru waraana waboo ifiin jedhu ka salfii dhaabbatee footoo ka'u taati tun qaanfadhaa isiniin qaanfattaniiti qaanfadhaa nuu miti ka isin sobdan footoo ka'uu feeta deemu walloo keessa dhaseen walloo dhaqiiti walloo cinaa dhaabbadhu. Asii bikka rasaasni irraa hin dhukaanee fi kana dhadhaabbatanii footoo kaatanii gadhiisan beerran harmallaadhatti. Beerran harmallaan akkanaatun hedduudha jira hedduudha. Tan moggaa isin garte wayi waboo kiyya jettu. Footoo ka'uun qabsoota itti fakkaattu. Okay? Warri silaa Tigraay warreen silaa rooketa dha'uudhaan Bahardaarii fi kana dhadhawaa ture footoo hin kaane isaanu. Takkaa footoo hin kaane. So dhageessaa waboo ifiin jetta walloo cinaa dhaabbadhu. Safaaxaa hin godhina. Warreen asirraa iyyitanii soolayyiin warreen qabsoo wanniitiin waboo kana godheettan dhaabaa hin goone. Walloodha ta qabsaa'uudhatti jirtu. Waboon isin jettan hin jirtu. Waboon yoo ka jiraatu taate walloo dhaqu. Oromoon Harargeedhaa tan Arsiidhaa laayiviraa iyyuu dhiisaa. Hidhattanii ummata walloo kana cinaa dhaabbadha. Arsii fi Harargeen warreen TV ilaaluudhaan beekamtan warreen OMN meeshaa nukreelaa seetan OMN dhaa miti. OMN ijaan laaluudhaa miti. Hoolayyii biyya faranjii tana laaluudhaa miti. Walloo cinaa dhaabbadhu deemiti. Hambaa Jooharii maarree Jooharii jettee asirraa wanni wasaqni hundi asirraa. Qomaaxaan TV'n hambaa Jooharii TV dhaabar maal hambaan Joowar dhamaa iyyuu hunda walloo cinaa dhaabbadhu yoo bilisummaa feetan yoo Oromoon haa qabsooytu feetan walloo cinaa dhaabbadha. Asii TV'n ijaa fi gurra ummataati. Qaruuraa ijaa fi gurra ummataa taate dhagarre nuti hin jirtu. Dhageenyeetu hin beeknu. Ijaa fi gurra ummataa. Namni ijaa fi gurra duraan qaba. Oromummaadhaas abbootii teenyaan nu barsiise nuti. Isin hoolayyii guyyaa keessaa footoo Jawaarii fi Baqqaleedhaatii fi kana Oromummaa teessanii yoo bartan hin beekne minaalbaat isin eega biyyarraa baatan TV gartan. Zaaseet hanqasumaa bara. Wanni itti wal caalluban nuti kanaa bara. Isin eega biyyarraa baatan TV gartan. Warreen amma TV'n OMN ijaa fi gurra ummataa ta'etu tuni warreen footoo Jawaarii fi kana Baqqaleedhaatii fi kana profaayila godhattee teessu shayxaanonni kuni nuti biyyarraa baanee TVdhaan waliin barre. Nuti mahabara biyyarraa bahee TVdhaan wal baree miti. Nuti ummata TV biyya namaa tanatti arkee miti nuti. Isin warra biyyarraa bahee TVdhaan wal bare. Warreen amma TV'n ijaa fi gurra ummataati nuun jedhu kun. OMN'n ijaa fi gurra ummataati. Hambaa Jooharii. OMN malee wanni qabnu hin jiru. Nukreela seete. Qawweedha seete. TVdhaa bar. Si galee tanaan ummata sobinaati walloo cinaa dhaabbadha. Isin waboo TVdhaati waboon teenya asiliinis footoodha haati hoggaa tanaa hoggaa akkanaa kana. Warri silaa jaalmaaroodhaaniif yaamu salfii dhaabbatteeti gaara bikka rasaasaa fi kun hin jirre bikka nagayaa salfii dhaabbattee footoo kaatee gadhiisti.
sanuu namni isaan itti gadhiisan beeran malee hin jiru gaa. Beeran qofatti achi erganii barsanuu. Okay? Kanaaf warreen waboo ofiin jettu hin sobini salfii dhaabbattee footoo ka'uu dhiisi qaxxataa walloo cinaa dhaabbadhu. Kana nuti feenu. Odoo walloon asii rakkoo keessa jiru, odoo walloon asii du'uudhatti jiru, kan affaarirreen diina itti ta'ee taa'u. Affaarirreen. Isaanilleen diina itti ta'aniiti amaaraa wajji wal ta'anii walloo dha'uudhatti jiran. Isin asii OMN TV'n ijaafi wanni laf jaajaan afaan Oromoo dubbachuu hin beekne hundinuu makaan afaan Amaaraatiin dubbattu hundinuu. Qomaata. Footoo Jawaar piroofaayila godhachuun goota sin taasisu. Footoo Baqqaladhaa piroofaayila godhachuun goota sin taasisu. Ijaafi gurra ummataati TV faranjiin tolcheen. Ummata badaa ummata Oromoo kana waliin agarre ummata dhama'a. Aatoo hin qaanfattu kuulloo itti bar kuulloon isinii bar kuulloon asiliin isinii bar. Ummata badawa. Ummata eega biyya raabee TVdhaan wal baree barisiin. Ummata kanaatiitu OMN ni ijaafi gurra ummataati. Ani gurra mataa kiyyaatiin qaba ija mataa kiyyaatiin qaba tan rabbiin natti kanne. TV yoo namni dubbise keessaa dubbate malee ifiin dubbata. Diroonii seeta immoo OMN kana qoyi akkami qoyi. Dirooniidha. Diroonii huban namaatiitu taa'ee ajajaa bara. Waboon teenya abiyyiitiitu dirooniidhaan Tigraay dhee hooggaa gartee isaanis koompitara fudhatanii gaara keessa tattaa'ee gara laaptoopiidha sanuu bara. Footoo ka'uu laaptoop qabatanii. Akkas taaturee isin qabsaa'otaa miti jechuu bara. Qabsaa'otaa miti isin. Gaara keessa teessaniiti Feesbuuka seentan jechuu bas weebsaayitii adda addaa. Waraanarraa wanni akkasii sun hin eeggamtu. Hawaasa guddaa kanan sobina. Kuulloon boo isin caalti yaa akhi. Kuulloon wal taateetu kunoo wal jaartee OMN'dhaas if harka galfattee OMN mana madaam keessaa isaan dabarsuudhatti jira. Isin hoolayyiin asimarraa OMN ijaafi gurra ummataati yaa. Ummata badawa. Sigalaami. Soo kanaaf walloo cinaa dhaabbadha. Ilmaan arrabsoodha. Deemaati walloo cinaa dhaabbadha wallahi safataan godina. Keessattuu Arsii fi Harargeen tuni TV kana eega biyya irraa bahan harkanii si ummata dhamaadha. Waan Jawaar irraa hafe ja'aniiti wanni ja'ani. Yaa akhi ummata dhamaa nutti hin ta'in yaa akhi niquunji. Niqu. Amaarri isin hin dhageenye jecha akkanaa kana. Jechum akkanaa kana afaan Amaaraatiin gabbaatanii hiikkachuu baattan. Jamroo alaa isin hin jaane hunoo ummanni. Bilanaa lukkoonyaa. Aalsama alaachuun jiinyaa koo bilan nabbar isin hin jaan. La TV koo ayininaa jooroo na'u. Maalat jamroo ala Oromoochuu. Isin hin jannaan khalaas. Ijaafi gurra ummataati TV'n OMN'dha. Ani ija mataa kiyyaa gurra mataa kiyyaatiin qaba. Karabbiin natti uumee kaniin qabu. Qaruuraan naaf hin taatu ijaafi gurra. Biyyattiin arkaan TV biyyattiin wal bareen. Akka keessan kanatti biyya guddattee dhufee waliin barreen. Sigala. Kanaaf walloo cinaa deem dhaabbadhu. Yookaan akka waboo sanitti kijibaan gaa salfii dhaabbattanii yoo footoo kaatan hin beekne. Yeroo walloon asii lola hamaa keessa seentee tetteessu waboon teenya immoo footoo kaatee beeran shawwaduudhaaf salfii dhaabbatti salfii barsanuu qaanfattu yaa akhi qaanfadhaa.
minen bulutu no qaanfadha yo oromoon taanes nutti hima nuti oromoodhaa miti lakka diinni nu afaan oromoo ni haasawa amaarri nu ni haasawa amaarri harargee keessa guddate kan hulbata nyaate afaan oromoodhaa nadaran dubbata ani nagarregaa waraana oromoodhaa kan oromoodha jedhu ka salfii dhaabbate footoo ka'uusanuu bara kana arkan beeran mana madaamuuni khalaas waboodhaa inumaatu bartan xuut maazaajaa illee inuuffanne garteemi akkanatti dhaabbatte wabo itti nafne tan akkasiisan faadha amma isaan sharmuuxota akkasiisan faadha waboodhaa jaaniin waan harma asiin gadhiise san waboodha gaasun akkasimi maal OMN irraa bu'an yaaqi maal onni irraa bu'an waan jiraati isinitti himna nuti isinirraa achimmaysi nuti maal isin faarsinaa nuti isin hin faarsinuuti OMN uummata akka illeen hojjatin TV reefka OMN takka waa'ee qawweedhaan dabarsimmoo waa'ee qawweedhaan dabarsimmoo maal kun TV dha OMN irraa bu'ii naati turra jira irraan jira allafaan taa'u jiraati mata dhamaa wama yettanuun beetanii TV irraa bu'ii OMN irraa namni miidiyaa kabanateef ummata oromoodhaa ittiin hidhachiisuudhaafi hidhadhaa oromoo jechuudhaafi takkaa waan akkanaa dabarsanii hin beekan takkaa walloodhaaf walitti waa guurra jee hin beeku OMN yoo ka dhugaa feetan taate gaanaatiitu isinif banaati takkaa OMN walloodhaaf haa gargaaru gargaarsi walloodhaa haa guuramuu jee isaanii waa dabarsee nagar hoottaa kijibaadha jaagaa kunis reefka qofa ittiin guurrachuudhaaf gurra ol dhadhaabanii ni tatta'an tanagaa wanni isin beeytan nuti akka keeysanitti lebbisik hin dibnu nama zaahir isinitti himna zaahir kijibaan hin deemnu nuti nu bira hin jiru an kijibni na bira hin jiru akka keeysanitti kijibaan hin faarsuan nama OMN Jawaar Mohammad mana hidhaatirraa akka inni baasu taasisuudha qaba hay kolkoleen baraasirraa bar maqaa Jawaariin wanni isin hin godhin hin jiru bara kolkoleen maqaa Jawaarii waan adda addaa babbanattee jirti bara YouTube maqaa Jawaariin banatan footoo Jawaar kaayatan hay namni nama akkanaa kana qabu akkami callisa yaaqi akkami callisa waboo taatanii bar waboo salfii dhaabbattee kaatu yaaqi footoo bagana gayaan dhufte nama wayii yeroo walloon asii du'uudhatti jirtu ajjeesee ilmi walloodhaa qawwee hiikkatee deemuudhatti jiru waboon teenya salfii dhaabbattee naa wanni taati tana gaama shaqaalonni teenyaas waboodhaa itti nafne profaayila faa goggodhatan jechuudha nuti waboota beenu tan hidhattee akka ilmaa walloo kanatti diina dura dhaabbattu kana feena nuti hujii wallooti waboodhaatiitu godhee hin jeyna tuni qaanyiidha ammoo oromoon taan hoota walloo tana cinaa dhaabbadhaa hidhannoo akka isaan hidhatan akka isaan waan adda addaa godhatan kan madaa'eef akka dawaa wanni tahu waan adda addaa walitti wanni godha qarshii hootaatii baasaa walitti deemaatii lolaa ka isin hin jeen jiru walloo dhifiisiitiif lolatti daa'imni walloodhaa rasaas akkatti dhawan beeka keenya garuu akka itti harka dhawan beeka keenya sawun lamaa gaacat fattaalummaadhaaf teenya akka itti harka dhoytu beeti ummata walit diruudhaaf gandummaa oofuudhaaf teenya tuni akka harka itti dhawan beekan walloon hin beetu walloon
akkaataa qawweetti dhawan beeti walloon. Mee shamarran walloodhaa tan TikTok keessa utaaltu na garsiisaa yaa jamaa. Mee isin nu garsiisaa mee. Shamara walloodhaa takka. Bar shamarri walloodhaa walloon wallaaltuun isiillee bar TikTok keessa seentee TikTok keessaan utaaltu bar hin jirtu bar. Ani bara goggaanii laala saboo shamarran walloodhaa kun Oromumaa miti hinja. Oromoon tunis Oromumaa miti maaliif walloon tuni TikTok keessaan utaallee shamarran teenya woolayyiin tun numa utaalti. شوف الفرق قرتني سو خناف ورين او امني روجتنيس اكما واي تيغراي في خنا غغباسنيتي واي ولو داتيس غباسا اكاتا ولون اتي غرغار مرتي دبدا وني سن راينو تن اچ بودا او امنين اجافي غره امتاتي خوتا جا امتا akkamatti qaruuraa namni faranjiin tolchite ijaafi gurra ummataatiin jeena tuni wallaalummaadhaati nama waa takka illee hin beekne tan aamiin jee isin irraa fudhatu tan kan jecha akkanaa kanaan deemaa oolu nama dhama'a TVdhaan biyya namaa kanatti wal bare jechuudha. Nuti zaahiri isinitti himna. Isin badawoota TV biyya namaa kanatti dhufee arge. Isiniitiitu waan akkanaa kana jaa malee nuti hin jennu waan akkana. Walloon ifiisaatiif qabsaawa. Qawwee akkaataatti dhawan beeka. Isin akka Oromoodhaatitti dandeessan sagalee ta'uu fi dadhabdan Rabbi kadhachuu fi khawaa qabummoo waan danda'uun walitti dhufee isaan kana cinaa dhaabbachuu qarshiidhaanis haa ta'u waan adda addaatiin. Kootuu nuu lolii kasiin jeen jiru. Ifi isaaniitiifuu deemanii lolatan isaan. Haqqanumaa bara. Gartanii? Tana jechuudha. Ijoolleewwan teenya tawalloodha. Ijoolleen teenya tawalloodha. Waa'ee walloodhaa hogga dabarsitan qabsoo walloon ilmaan walloodhaa godhu jiran walloodhaaf hanna. Waboon aadiitu asii wanni godhe waboon asii wanni waboon salphii dhaabbattee footoo ka'uudhatti jirti. Waa takka wanni waboon goote hin jirtu. Hin jirtu. Ilmaan wallooti kan achi keessa dhaabbatee rasaasa dha'uudhatti jiru. Ilmaan wallooti kan achi keessa dhaabbatee du'uudhatti jiru. Kan ajjeesu jiru isaan. Waboodhaan wanni walitti hiitu hin jiru. Okay? Maqaa keessanii wanni waboon if jajjabeessuuf hin jiru. Maastaagashaa irra lamee. Namni yoo walloo mataan dhukkube kun asii dhukkubsachuufii qaba. Gaafa walloon achi rasaasa dha'u ani xiisha xiyyaan isaan cinaa san dhaabbachuudhaan qaba jechuudha. Waa walloon godheen wanni isin asii as baatanii waboodhaa godheettaniif hin jirtan. Waboon footoo ka'uudha beeka. Kunoo Facebook irra jiranii akkasii bara. Facebook irra jiran laaptoopuun qabatanii as baanii tattaa'uudhatti jiran. Akka waan ajajaa dirooniidha. Diroonii barsanuu bara. Abiyyiitiitu as baase. Abiyyi sadaqaa kadhatee United Arab Emiraat irraa Tigraay san ittiin dha'uudhaaf diroonii naa liqeessii jee akkasitti diroonii san liqeessa. Maaliif diroonii kan ajajamuun koompitaraanii ga'a. Koompitaraalaayis waan ta'eef. Waboon teenyaas koompitara fudhatteeti naa teessi. Isinii miti hoolayyiin teessanuu warreen huccuu faranjiin irraa duute faranjiin waraanni faranjiidhaa irraa du'e uffataniiti waggaa meeqa Oromoodhaan shawwadaa turan. Waggaa meeqa? Waggaa meeqa Oromoodhaan shawwadaa turan. Fakkeenya Mustafaa Jaarraafaa fudhaa haaboo. Mustafaa Jaarraafaa nagarre. Huccuu waraanni Ameerikaadhaa kan Iraaqitti du'e. Kan Liibiyaatti du'e. Kan Suuriyaatti du'e. San uffatee kana jee dhaabbachaan ture.
Kanuma bar. Kanaaf warreen asirra tetteessan gabbahaati walloo cinaa dhaabbadha. Asirraa kijiba yaasina OMN ni jaagurra ummataati. OMN ni jaagurra ummataati itti babadawoonni hundinii yaa asirraa. TV namni dhaamsee qabsiisuun. Nuti TV biyya namaatitti waliin barreessiniin jennaa bara. TV ijaafi gurra ummataa namaa ta'ee isin agarre nuti. Hin agarre. Namni gurra ifiisaatiin deemmata, ija ifiisaatiin deemmata namni. Okay? Kan. Tagama biraa tawalloodhaa asirrattiin dhaaba rabbi isin cinaa haa dhaabbatu ilmaan walloodhaa. Gootowwan rabbi isin cinaa haa dhaabbatu Oromoo tanaatiitu ummata qalbii hin qabne. Silaa Oromoo tun ummata qalbii qabu silaa ta'anii dhugaa rabbii hidhataniiti walloo tana cinaa dhaabbatan. Hidhatanii. Faraqaa wallooti bar isiniin hoolayyiin tun akkanatti hafuura baafattanii qalbii takkaan jijjiraattan malee silaa qaata dhumtanii bara. Walloo hidhatee achi keessa taa'uu jira. Sababa isaaniiti ustanii tattaa'uudhatti jirtan. Nagiyaan qalbii takkaan raftanii ka'uudhatti jirtan. Sababa wallooti abiyyuu hirriba isaa mi'aawaa rafeeqa. Takkala uumaatiis taayyeen madandaatiis hirriba mi'aawaa rafeeqa jechuudha. Silaa nafxanyaan qaata fanniste. Rabbi walloo nu haa jajjabeessu. Rabbi walloo nu haa dhiisu. Ja'a. Kijibaasii OMN ni jaafi gurra ummataa ta'e jaan oolina. Dhugaan jirtu tanu. Tagama biraa waa'ee ijoollee teenya tan Harargeedhaa san ijoolleen teenya shamarran Harargeedhaa Rabbiin sabrii isin haa kennu durumarraahuu sabrii qabdanii shamarran keenya Harargee keessattuu sabrii gaarii qabdan sabrii hammana hin jenne qabdan dhiirti teenya ammallee gana ummata if hin beene badawa dhiirti teenya Harargeedha ammallee badawummaan irraan dhiyaattu ka gurbaan wanniidhaa sun isa gaafatu waan akkanaatiif goone akkamitti jettamo yoo haadhatee san fuudhanii yoo haadhatee baatiritti ol qabdanii miila addaban ijaan inni feeta yoo lukatee tan addaban ijaan inni feeta haadhatee. Kanaaf laa ijoollee teenya ta dhiira Harargeedhaa hogga jennu dhiira akkanaa wasakoota akkanaa tanaatiitu isin keessa jira. Tokkos ni jira badawni tokko kanaas irraa iyyuu tokko dhamaa. Namni bar intala shamaraatiin akkas hin jiru bar paablikii kamitti akkas jetta. Yoo laa shamarran abbaa feetee haa taatu Oromiyaa tana keessaa shamarran naannoo feetee badii qabaatte paablikii irratti ol baatanii hogga gaafii fi deebii wal gaafattan yaada hogga walii kannitan shamarra tana paablikiin arrabsina. Lakki shamarran keenya waan akkanaati ni miidhaman yoo isin badduullee taate. Sigale yoo isin badduullee taate lakki shamarran teenya takkanaati shamarran teenya gaariidha shamarran teenya naamusa qabdii jetteetuma paablikii irratti faarsitee qarxam gootee gabbuusta. Sigale isi amala siini beektamoo kam harka qabdee fuutee koo bareedduu jettee harkasii qabdeetuma dukkana keessa geessitee dukkana keessatti itti nayxa. Boksiidhaan fuula isii kana hunda keessa dhooytee quubsitee gadhiista jechuudha. Hanga madaan isiitii fi hiitaa fi kun hundinuu irraa wanni ta'u akkanaatti isiinuu gad hin baatu. Akkana godhan jechuudha. Malee akka keessan badoo kanatti duraanuu beenaatii arabaaf buutiitii arabaatiitu yaammataati maaltu si naqe qoyi makiinaa abbaa keetiiti moo makiinaa haadhateetiiti waan akkasiisan irraa haasofitaniif maaltu isin naqe maal wanni waan akkanaa tana isin haasofsiise arabaaf buute arabaaf dhiiste maaltu isin naqe akhi hay namni bar makiinaa hogga bitu isii taargaa hin qabne bitaa bar
taarga abbaatiitu itti godhataa bara. Namni silaa asii wayi beena jee laayivii haasoofaadhaatiitu bara ummata badawaa hoggaan isin hin jobbar bara wahirraa himiti bara. Naamusa hin qabdu dhiirti teenya taararge akkaataa itti dubbattan hin beeytan. Paablikii hogga baatan akkaataa itti dubbattan hin beeytan. Amma asirratti hoggaa isiniin arka waan silaa feesbuuka keessanirra baatanii dubbattan faadha shabboo miidiyaarra baatanii iyyitan. Artanii? Feesbuuka keessanirratti waan feetan haasa'uu dandeessan akkuma kiyyaa kanatti. Anamma waan amma asirratti haasa'u kana shabboo miidiyaa minaamin miidiyaa waan akkana kana keessa hoggaan hin dhagee ani ambaqlaa nama birooti jechuudha. Sigalee? Bikka hojiititti nama birooti. Mana kiyya keessatti nama birooti. Fuulli kiyya kun lama jijjiirama jechuudha. Bikka hojiidhaatitti aan profeesara. Ani doktara bikka hojiidhaatitti. Sigalee? Tiitichaa hayyama kiyyaan alatti narra hin taa'u. Tiitichaa jechuudha. Na hayyamsiiseeti narra ta'a. Maaliifan doktara ree? Doktara hoggaan sin jiru akka doktaraan gaasaa kanaa miti beekaa. Doktara iyyuu malee mukni silaa namaan fayyisuu kadawaadhaaf kun isa bira hin jirre jechuudha. Amma isiniif doktaraan gaasaan doktaraami? Akkasii bara. Doktara rifeensa hin qabne areeda hin qabne. Karabbii waa takkallee irratti nuumin jechuu dabbaa ijoollee xixiqqoo fakkaataa bara. Rabbiin hogga isa uume laalame. Dabbaa ijoollee xixiqqoo fakkaata. Amma kun hoggaa yoo fuulaa fi kana deddiqachuu fedhe bishaan gubbumarraa firra gadhiise jechuudha amma hangaasaan. Bakka minum nagar. Fooxaadhaan haxaayii fooxaadhaan firraa goggoysii minaamin hin jiru. Rabbiin duraanuu xulu godhee irraa fixeeti. Roobota. Sigalee doktara teekistii takka barreessee hin beekne. Teekistii takka. Doktar Shuuz jaanii kana. Doktar Shuuz jaaniiti kophee akkana banaa takkaa jira bara kanatti. Tanuma akkana miila kana fuudhanii itti naqanii karaa sagaraatti hin fiigan. Nama akkasiiti jechuudha. So kanaaf yeroo miidiyaa irratti yookaan wal afeertan waan shamaraatii fi kana irratti hogga wal wanneettan laal qalbii isaanii hin cabsina. Feetuu shamarri tun badduu taatii feetuu dhiisti hamilee isii eeguu danda'uu qabdan. Duraanuu beenaa maarree ta'uu isaaniiti maarree ta'uu isiiti ani akkana jennaan maatu sena kan isin jee kadhattee diddee yaa rabbee tabuuk hayyi. Dhalaan badoo akka keessanii kanatti waa kannuurra deemtee nama isin beenetti kannuutu rawayyaadhaaf. Sifin galu ati. Ati lakkaa isii san maqaa balleessi taati. Ka isii hin beenetti ogodeetti khalaas. Isiidhaan waliin beeku. Faxarsiiste faxare kutee jechuudha sun. Ati bar taargaa quxurii isii hunda katabattaa bar. Ati badawaa bar. Badawni ka keetii kun taargaa quxurii isii hunda kaameeraa hunda footoo hunda kaasaa bar. Bikka silaa kaasuu hin taane hunda kaafattee deemtaa mi'ati. Ummata badawoota akkanaa kanaami wanni immaan itti viidiyoon sun baateefu hangan takka shamarran keenya isinirra ismaartiidha. Shamarri Harargeedha ummata rabbittiif kanne. Wallaan dhugaa mucayyoo sun hangaraa na nyaatte kam. Mee akkam sii taanaa yennaan rabbumatti hin dhiisaa jette bas. Wanni sanii olii hin jiru beekaa yaa jamaa. Namni rabbitti si dhiise rabbitti hin dhiise yennaan kalaas kannitee barse. Naafillee ajjeesaa hin jenne laal. Naafillee waan naafuudhaa hin jenne. Aboo arrabbumatti dhiisette khalaas. Dubbii tana immoo laaftutti hin fudhatina. Sigale rabbitti si kaninaan khalaas yaa weelak. Aadoo intala akkana jettee afaan nagi'aatiin buute. Duraanuu beenaa duraanuu wanni isii beena. Maal beeteo? Isinis riskii isii barbaadata dhufte. Atis riskii keeti barbaadata dhufte jechuudha.
guyyaa keessa magaalaa seentee waan adda addaati wajji wal barte si kophee miila isi hidhata magaalaa ol si galchitee bara si qaamni kee dhuufu joo kana qaama re'ettiidha badoota akkanaa kanaatiitu guyyaa keessaa baadiyyaa keessaa dhufe fincaan re'ettiidhaatii fi kana achuma dhiqate isaan kanarratti waan adda addaa hojjeta. Amma hoolayyiin badoonni akkasii sun sanuu bar aboo balleessineeti Oromoon waan feete nu haa adabdu hin ja'ani bar. Akka waan ijoolleen tun gars bas warri isaanii itti kanneen nuuf adaba nu wanni godhaa je'enititti. Shamara Oromoodhaa taanaan takkittiin dhiira yoo jaartii isaanii hin ta'in waa takka illee irraa hin qabdan takkittiin ta'e. Dandeessa akka obboleettiidhaatitti gorsi khalaas. Juhaan Khan karaa irratti garree isii kana gootu garree aboota yennaan maaltu si dakala naan jette eegaa maaltu si dakala yaa rabbeeta book wash dakala kinta. Maaltu si naqee qaamni qaama isiiti. Karaa gaafatu rabbii isiiti. Sii galee gaafa isiin dhukkubsatte akka Oromoodhaatitti cinaa dhaabbadhu. Dhiiruma Oromoodhaan dhiiruma teenya dhiira badoota nama malee nagarree kamsanu bar namni wayii nuun jaallee hin jaani bar. Hogga waa dubbannu dubbiin teenyatu laatame mizaana ni kaasti illee hin jettan. Shamarran keenya kun hamileen isaanii ni tuqamti illee hin jettan. Badoo guyyaa keessa miidiyaadhaa wajji wal bartaniiti eesaare. Miskiinota irraa bu'a. Ammaas hanga wanni dhiira Harargee dhaate guutuun kee walitti dhuftee waan isaanii san lafa keessaniifu akkana jettanii waa'ee biraati irraan dubbatina. Ijoolleen calja'uu isaanii dubbii laaffisuu arrabumattiin dhiisaa qofaa miti dubbiin sanii miti. Namuumee isin fudhame yoo warri keessan yoo obboleettiin teessan akkas isinirraa taate ni beetani. Kanaaf ijoollee baala geessan hidhaatii harka hudduu duubatti hidhaa yookaan ajjeesaa waan isaanii irraa fuudha. Shamarran kun miidhamanii jiran. Waan miidhamaniif isa irmaatu jaartii godhachuudha qabdanii jettanii kanneen ni jeesanii bara. Bineensa akkanaatiitu godhataa. Lamallee qabaatan ni godhatan maal godhatan bineensatti kan ni tani haareetti mas. Bineensa qaama isaanii waraabu. Ummata hogga udaanu bar kanneen udaan isaaniitu footoo haasu bar. Amma yoo kaameeraa mobaayila isaanii san laalan isaanii udaanuuf haadhaaf haasan. Ummata akkasiiti. Asirratti mobaayila galatoonfachuudha qabdan waan hattuu taataniifi mubaarak irratti duultan hattuudha isin. Leebaa naachuun naan ta'e. Hattuu if hin dandeenye. Mubaarak galatoomuudha qaba. Shamarran keenya mubaarak jabeeffadhu. Kan sagalee sii ta'u isaani. Kanneen hattuun sagalee siif hin tahan. Jabeeffadhaa mubaarak irratti hin duulina. Akkanaa jettanii irratti hin duulina mubaarak. Ijoolleen Jimmaa irraa bu'a. Mubaarak irraa bu'aa isin. Keessattuu warri dhiiraa hoolayyiin irraa bu'i. Okay? Isin quraana qabatanii booyuu malee waa'ee shamaraa hin beektan. Shamarri tun mi'aa hangam takka mi'ooyitii hin beektanii barreessan. Mubaarak haa sagalee ta'uufi. Waan akkanaa isiniin hin jenne na cinaa dhaabbadhaa isiniin hin jenne mubaarak. Okay? Hinaaftaniiti boochan jechuudha isin.
namni rakkataa ibii bira hogga dhaabbate wanni isin itti hinaaftaniif hin jiru. Dandeessanii jaba isaa subscribe godhaadhaaf bas wanni isaa YouTube isaa subscribe godhaadhaaf waan biraatii miti baranni wanni isin irraa fedhu. Subscribe goonaaniif khalaas akka ummata kaaniititti booda inninis waan rabbii isaa qoode xiqqishoo isaa fudhatee keesha kaayatee jechuudha. Asirratti ol baatanii hogga miskiina boochistan intala miskiina intala Oromoodhaa takka. Intala silaa kabajaadhaan fudhattee mana kee geeffattee yookaan jaartii sii taatu yookaan obboleettii sii taatu. Qaama keessaa baate deemtee kaameraatti ol qabdee waraabde jechuudha. Sanuu hogga deebistan bar nama qaanfachiistanii bar dhugaa rabbi nama qaanfachiistan. Yeroo hogga waan akkasiisan deebistan loqota biroo jijjiiradha. Loqota Harargeedhaatti ittiin dubbatina yaa jamaa. Nullee nu qaanfachiistanii jirtan. Hogga waan akkasiisan jettan sanuu nama aarsitan dhugaa rabbi. Saboo nama Harargeedhaatti tokkonna jaa namni. Dilana ummanni badawni akkanaa kun eessaa dhufee hin jaabaran. Ka intala shamaraa waan akkanaa gootii karaa irratti waan akkanaa gootii arabaa wajji baatii maaltu si baasise maaltu tana hunda si laaqqachiisise ati. Ma udaan laaqqattaati. Jireenya kee oofachuudhaa dhufte wanni waa'ee isiidhaan majala si oofe hin jiru. Sigale akkaataa itti majiraattu tuufuu haa jiraattu isiidhaa beeka majireenya isiidha. Tuni akkanaa bara akkana turtee akkana turanii isaan hundinuu waan akkanaati aya gabaachuun. Rabbiin waan hin dhumne duraanuutti kan Khaaliqa kan gaafatu isii. Suutatti deema. Ijoolleen teenya Harargeedha. Shamarran keenyaaf gumaa isaanii lafa kaa'uu qabdan. Mucayyoon tuunis hammeenyatti hin fudhatina. Tan mana hidhaatitti gargaaraa turte sun ni sodaachisan. Ni sodaachisan akka wanni kullaata way baatee way waan birootirra nageessistii kajoo sodaarraahi. Inumaatu waan kana rabbiitu baase malee shamarran waan akkanaa kanatti rakkatanii ta'an hedduudhaa jira. Katakkaa qarshii takkallee saantima warra isaaniitti achiin hedduudhaa jira. Ka dhiirtummaan teesseetuma irraa nyaattu hedduudhaa jira. Dhiirti kanatti mana keessa teessee libbistik dibattee huccuu jijjiirattee mammaraattee huccuu shamaraatii fi kana uffattee teessituuni warra shamarran akkana boochisaa jiru irraa tokko. Mucayyoo eenyu maqaan isii Oromiyaa jettan sun maaliif yookaan ati yeroo duraatiif ta'uu ni mala ni sodaachisan. Baastu baasii ati faan teefaan akka ajaa'ibaa kana mul'atti dirreedha teessi yookaan qilleensa irra si gadhiisna. Sodaarraa jechuudha. Laata way wanni kun baatii. Namni kun walirra sodaatuu jira. Laata way wanni kun baatee na saaxiltiihi. Way tanaa warri keenya na arrabsaa yaada ja'urraahi maallaqa san baasaa turte jechuudha. Garuu jidduutti maallaqni dhaabbannaan yookaan madaamiin qarshii isii wanni goonaan hojii dhabnaan qilleensa irra gadhiisan jechuudha. San hunda isintu itti gaafatama gaa. San hunda isintu itti gaafatamaatii waan isin alaba kaayaadhaaf. Hattuuleen akkasii sun hattuulee waan san irratti hirmaatte isin hundinuu harka wal keessaa qabdanii waan isaanii san lafa kaaya isin hundinuu feetan akka gosaatitti walitti qotta. Akkaataan isaan silaa ijoollee san itti gaafatanu akkaataa isaan san itti tumanu ati intala eenyuuti ati naannoo tamiidhaan
meeshaa isaanii san miila isaanii san adda babbanuu turan jechuudha. Hangas takka Harargeen badawoo ta'uu isii ilaala. Uummata badawa. So shamarri sun guutuun isii takkittiin isii gumaa mataa isiidhaa isirraa qabdi. Tuunis akkasumatti. Wanni badaniif tuunis baadiyyaa kutteef maali? Akka namni tanaan isii hin yaamneefi. Akka maquma isaanii kanaan wanni hin jenneefi firraa badan jechuudha namu. Baaragaa wajjin. Isaanuma qofaatitu wal quba qaba. Feetu shamarrii Oromoodhaa yookaan shamarri teenya Harargeedhaa feetu Baalagee taati feetu dhiistii. Isinii miti kan itti gaafa kan wanni jiru Rabbi qofa kan gaafatu waan isin hojjette irratti. Diliin an qabu irratti Rabbii qofaati suna gaafachuu danda'a. Maaltu isin wanni isin godhe? Dandeessanii sagalee ta'uufi. Sanuu bara uummata meeshaa hin qabne ta'uu isaanii wanni itti beeytaniin namni meeshaa san dura taa'ee kan akkana qabi wanni naaddanne uummata raacha reef ka hunda yaa akhi. Uummata mudhii gadii shamaraa isanuu bara. Aara keessa shamara boochisanii bara. Aara keessa tumanii bara. Meeshaan isaanii dalee dure yellaachoo mukko minum nagara. Ni cabee jaa akka doktarri jo'uusti. Badoota akkanaa kanaatiitu asii ol ba'ee isaan duraanuu shallootaa jaanii barsanu. Shalloota arabaa ba'uu turanii akkamitti jechoonni akkasii sun akkamitti afaan keessaa ba'a. Sanuu miidiyaa irratti. Feesbuuka xiqqaa guddaan isin dhadhageeffatu irratti. Akkamitti waan akkasiisan jettan badoota. Abaluun haqa waan dhugaati jee anillee isa kanaan deeggara. Maal deeggarta? Badoo akka keetiiti. Badoo suniitii fi bu'iiti. Badoo yoo baatiriitti ibsanii mul'anne bar badoo. Jaama. Dukkan dhaltu. Maalumanni kana yaaqi. Ani isa kanaan deeggara inni kun dhugaadha baana. Maal dhugaa baana badawaati yaaqi. Kadhateetii gaa diddeegaa. Dhugaa. Maaliif akkaataa itti nyaatu hin beekure? Inni biddeena nyaachuu beeka laaffisoodha. Asiin firra gayyaasaati. Isii mucayyoon hin beetu ta'a. Aguraarras mukkoo illee ayyaa. Sigala. Kanaaf shamarri teenya yoo isiin baalageellee taate baalagummaa isiidhaa san qobadhiisii fi miidiyaa irratti hogga waa jettuun shamarri teenya nagayaa. Shamarri teenya akkana faarsi yaaqi. Achi booda immoo ni beekamii isii amala isiidha. Sukkarnabaat ta'uu isii ni beekamoo kam. Eega sukkarnabaat ta'uu isii beete moggattichi baasiitii namaa fi kana laaliitii hogga namni namaa fi kun kute. Fuudhiitii akka hoolayyii dhiirotiin teenya badoonni baadiyyaa kana keessaa dhufanii re'eedhaa fi kana jalaa dhufanii oduma gidaara kana jalaan gidaara kaanii wal tuman oduma fooqii ilaalu gidaara kanaa wal tum namni hogga laalu salaata ni salaataa kun namni kun nama rabbiitii malee kajoon hin jiru odoo deemuu gidaara kana hundaa wal dhee kun hundi nurra gurraachome badawaa miire sigale tan akkasiisan hogga wanni taate paablikii irra faarsiteetuma achi garagalchitee bikka nam takkallee hin jirretti garafta. Garaftee achi booda haay taate isiinuu hijaaba uffattee deemti kana. Miskiinota asii paablikii irratti waa takkallee hin jeenaadhaan. Feetu haa baalagee taatu, feetu haa dhiistu. Hin jaan. Qalbii isii eeguu danda'uudha qabda.
shamaraa fi daawwitiin akka takka qalbiin isaanii ni cabaa bara. Siigale jechoota babbareedaa jaadhaan jechoota isii hin miin nama kuma afuriitiitu nu daawwachuu jira faayee hama tokko tokko badawoonni nama hedduudhaan nu daawwachuudhatti jira. Kanaafuu namni kun hundinuu badiisii haa dhaga'uu jedhamaan dhama'oota amma guyyaa keessaa biyyarraa amma dhufee biyya guddatte kanatti TV faadhaa hojii wal baree asii TV'n OMN dha ijaa fi gurra ummataatii kanaan joo faadhaa bara ummata akkanaati bara ummata akkanaati dhama'a ummatuma akkanaa kanaan keessattuu nu gubeemma ummata dhamaa badoo OMN ijaa fi gurra ummataatii qaruura ati duudaadha jechuudha ati bal'aadha jechuudha gaa yoo hoggas eega tiifummaan ijaa fi gurra sii ta'e ati baliida siin jenna gaa awar nama akkasii ta'e jechuudhaati. Miidiyaa harkanneettanii akkaataa itti waa fayyadamtan beekuu danda'uu qabdan. Koomentiidhaan yoo dhuftee si arrabsitee olaaliitii itti dhiisi. Yoo koomentumaanuu si arrabsitee olaaliitii itti dhiisi. Yoo arraba siisan kada dhabdu taate hoo arraba siisan qofa buloog godhi bas. Waanum dileet godhi khalaas hankasuma. Takka laalii yoo isiin kada deebistu taate jechuma tokko jeen khalaas ka isii waxxaru. Isiinuu ganaa achitti hin dhiyaattu. Yookaan faarsi bareedduu je'in yoo dhalaa yoo fokkottuu taate bareedduu jennaan khalaas. Dhalaan fokkottuun faaruu dhafeeti faarsi. Bareedduu numa jeellaa. Bareeddumina dhalaa sanirraa bareedduu sanirraa fuudhiiti isiidhaaf kanniif sarpiraayizii godhi gaa oggoo gabarni jedha sarpiraayiz waa nama godhuun. Hamartii qofa nama kaayuu odoo hin ta'in isuma tanaanuu tafunyaan hin qabne tanaa bareedduu jennaan hin khalaas. Waan qabduun dasirra facaasti bara. Yoo daranuu kan arrabsitu taate badde jechuudha. Namni shamaraa fi hin arrabsu jecha badaa hin je'uun miidhama isaa miidhaman san laaltee silaa awwa shamarran keenya akkana miidhamaniiti waan qabnuun cinaa haa dhaabbannu joollee akkas isaan gootellee adabbiidhaaf haa dhiheessinu haqa nurraa qabanii jechuudha qabdan ture. Hattuun guyyaa keessaa kofoo kaayattee akkaataa itti deemtu hin beekne hundinuu mata xuraawaa mata qullubbii mataa jala kaayatee rafu nama ayyuu hunda. Ummata akkanaa kanaatiitu miskiinotaan yoo sharmuuxallee taate kaawwanni ni bareeddii barbaa hin agarre warabi akkam ta'an duuba isin jaalala kan nuuf hin beekan badhalaan tun ifiisiitiin barre wanni hin taatu bar isiniitiitu akka isin waan takka seentu godhaa bar akka isin waan hamtuudhatti seentu kan godhu isinumaa bar malee ifiisiitiin hin seentu bar. Ifiisiitiin waan badduu hin dalaytu isin dhiirti teenya yoo ammoo dhiigadii shamarooytan yoo mudhii gadi waa takka illee hin dalayne isin yoo hogga mirqaantan huccuu shamaraa uffattanii deemtan yoo asii wiizi best የምናምን ልጅ አርት ምናምን ዮ ኸንጀተን ታት ዮ መቃን ኸይስ መቃ ከሽለቢያ ከራ ከነጠ ፋይዳ ተከንከብተን ጀቹ ረይሲን ሃይ ቀሽትዬ ኡመተጆ ኡመተ ኮሜንቲን ኸይሰን የምናምን ልጅ ቤት ቀሽት አቲ ትየ ኡመተ ከነጆ በርሰኑ ኮሜንቲ ሙሙሬ akkana ettanii waan akkanaatitti
inseenna kana shamarran keenya fagaadha hooleyyii kanaa tana jala fagaadha akkana ettanii hin bu'inaadhaaf ijaazaa miti haadha ijaazaa usan fedhan haa du'anii haqa keessanii warri wannummaan warra dhiiraa kana qabee mana hidhaa kana keessatti ooltuun hattuudhaati hattuu taariba isin fiddee qarshii teessan isin saamtu hattuu isin ulfeessitee waa meeqa isin irratti hojjettu hattuu qarshii teessaniin uffata uffattee tetteessu hattuu qarshii teessaniin makiinaa bibbitattee deemtu Khadiir Kombolchaa sun nama gaariidha. Sun nama gaariidha. Maaliif namni hogga waan takka waan akkasiisan laayivii seenee hogga isin afeeree yaada adda addaa hogga wanni yaada waan gaarii dabarsa namni. Yoo ati shamara naannoo teetii eegde namni kuunillee shamara naannoo teetii si eega. Isin dhiirti teenya dhiirti Harargeedha ummanni wasakni kun ummanni afaan udaanii kun udaan facaastan jechuudha. Sanuu dhiira nagayaa fidaati invite godha. Badoota akkanaa kana fiddanii invite godhina ummata dhama'aa yaafi. Mata badawaa kana. Ummata wanniin hidhiin isaaniitii fi wanniin isaanii saphii farra fakkaatu tana. Maal ijoolleedhaan saphiin addatanii maarreen addatanii jettanii miti. Isiniifuu akka waan numaatu saphii san wanni rifeensa saphiidhaa sana asirra kaayattan fakkaatan cikaala. Bulgu hin qaanfattan miskiinota arrabsitanii. Yeroo yaada dabarsitan waan jettan laaladha. Shamarri teenya Harargeedha isin jalaa callisnaan shamara waa takka illee hin beekneen seena. Dhiirti teenya badoonni tun isinii badawaa sanuu bara. Isinii badawaa akkanaa tanaatitu waa takka illee hin beektu jettanii irratti waa wanni jettan ni beekti odoo beektuuti wanni isin jalaa jettiiti. Lakki qalbiin cabsinuu jaanii callisan isin jalaa. Wallahi takkittiin isiidhaa butaantii sirra baafattee sirra goggoifatti. Akka saaliyaan amma qamaree irrattis butaantii isii baafattee fuularra goggoifattee kaan irrattis kaayiroo dhayitee fuularra saarra keessee fuularra goggoifattee akira taajuu dhayitee taajuurra goggoifachuudha jirti masaaliyaa saamiidha. Shuf hangas takka kutoodha ummanni. Sini galame suutatti deema. Yoo isaan baalageellee ta'an baalagee hin jeenaadhaan isin gaariidhaa yaan hanqalmaa bara. Ummata na alata mobaayila isaanii loga outii fi loga in godhuu hin beekne kana. Isaanii akkanaa kanaatiitu bara si shamarran arrabsaa bara. Yaa jaartiidhaaf jalaa qabdanii bara. Warri isaan sanii nama arabaa bu'anii maareedhaaf bu'an jettan suni jaartiidhaaf jalaa qabdan. Minaalbaat jaartiileen teessan sun foormiin qabdu ta'a. Zaasir hanqasuma bara. Laman sawunnata ay taasisallaatummaa taaxaafee arralachim. Siigalee qooshaa jiisanii bakka takka kaayanii gaasuun teessan sun akkasi dhobota jechuudha. Nama waan dhoboteef jalaa qabuutu waan gaarii arrabsaa bara. Namni waan gaariif jalaa qabu shamara nagaan arrabsu hamilee itti godha. Silaa wanni kun akka qilleensa irratti ol hin baane godhuu qabdan ture. Akka Harargeedhaatitti. Achumatti silaa awwaaluu qabdan ture. Maqaan nu badaatii nutti hin dubbatinaa hoodaa asumatti nu awwaalaa jechuu qabdan ture. Waan hamtutti waan jirtaniif. Isinii shamarran keenya akkana boochisaati. Eesaan bilisoomtan?
gabrummaa aammiin jaafudha namni shamarran akkana boochisu biyya guddatte biyya sanuu biyya nagayaa biyya namni yoo diliidhaa fi kana hojjete biyya namni yoo dilii Afrikatti hojjete Itoophiyaatti hojjete Ghana South Africa Ivory Coast Cote d'Ivoire Nigeria Senegal Saudi Arabia Dubai America Canada Australia China Russia biyya kana kanatti namni Germany fi kana kanatti ma dilii hojjete kuni Saudi dhufeeti hajji godha خلاص bar nama biyya kana keessa jiruutu waan hamtu yaada barisi isiniin badoonni akkanaa kun biyya san keessa teessanii sanu biyya sa'aatii 24 azaana itti dhageessan azaana duraatii fi kalammata itti madhageessan sanu nuti bar biyya teenya tana bar mobaayila irratti azaana buufannee teenyaa bar yaa jamaa biyya teenya tana mobaayila irratti azaana buufanna mobaayilaatii tunuuf azaana bar isin amma subii azaana duraa azaana lammataa hidhageessan hattan qabaadiyyaa keessa illee jiru masgiida xiqqaadhaa jira ganda keessa yaa keessuuta deemaa kaa nutuu warri silaa biyya silaa moobaayilaa fi kana irratti azaana buufatu akka keessan kana hin taane nuti kasilaa isin daran waan feene ta'uu dandeenyu jechuudha waan feene ta'uu dandeenyu garuu akkaataatti deemu namni beekuu qara qaba shamara keenya immoo hamilee isin cabsina joolleen teenya taarargeedhaa joollee san fayyisuu danda'uudha qabdan takkittiin isiidhaa gumaa mataa isiidhaa isinirraa qabdi hundi isiidha hoggalaa fi dalaydan warreen akkana joo kana ol hin baasina hattuu hin qaanfanne bar hattuun hin qaanfattu bar badawni hin qaanfatu hattuudhaaf badawni hin qaanfatu hattuullee inni qaanfatti guyyaa tokko hatta guyyaa kana wanniidhaa miti kanaaf miskiina hin miidhina suuta meeshaa isiidha maaltu asii gadi hin taargaadha qabdi siin je maannu yaala eenyu siin je makiinaa Somaaleetuun qabdu bar taargaa ati daabboo isiitirra waa barbaadde sanuu ati xarraqa manaa atuu afaan keetuu soo akkanne afaan ajaasan akkasi nageetti nu jiraadha fayyaa nuu taha walloo cinaa dhaabbadha walloo gargaara walloo sagalee tahaadhaaf okay oromoo hidhatte cinaa dhaabbachuu danda'uudha qabdi akkanumatti waan hin jirre warra footoo ka'eetuma dhaabbatu kan waboodhaa kun maarreedha jedhu no hin barbaannu waan akkanaa kana wabo footoo kaatee akkanumatti salfi dhaabbattu no nuti waan akkanaa tanan feenu nuti kafeenu dhiira akka walloodhaa feena مرتو جنبارو لطية مقابز دفتو كزانيا وتتكون فتو ميد خانا فينا نوتي مالي خان ما كنتي سالفي دابتين فوتو خيتو لكومنت وبونا ما ديم تتون كومنتي دابر كومنتي بربادو ديم تي بر فيسبوك الرتي ماليو
qaanfadhaa nama qaanfachiistan waboo ta'anii Facebook irratti ba'uun hin jiru. Bu'aa Facebook irraa. Okay? Gaarii miti. Walloo akka keessan kanatti footoo haa ooltu nagarree nuti. Akka waboo hin jettu kanatti walloo footoo haa ooltu nagarree nuti. Nageetti jiraadha fayyaa nu ta'a.